Jenneen. Maal jeen? Waylun linnaasi minka jeen. Hoo namnis dura dhaabbatee ifumaan mataa isaa dhabee jedhan irra booda. Sayakuunu laka ba'sun wa quwwa. Barakaa dhiiga kanaatiin ati humniti tee dabalamte jeen walii. Ta du'ii miti. Humniti tantee barakaa dhiiga kanaatiin dabalamtee jeen ta durii miti. Namni jihaada keessa si dura dhaabbate ifumaa fi balaafate jeen Abdullah ka durii miti. Oo shirkii goote jeeni? Jenneen. Shirkii goote jeeni? Jenneen. Mela sahaabaan ilaa haganatti barakaa rasuulaa barbaadaa turan. Ilaa haganatti. Nabiyyi keenya alayhi salaatu wassalaam wassalaam. Guyyaa tokko dhukkubsatan. Doktora bira fidan. Nama wallaanu. Dhukkuba kan kee miilla sirraa muruudha jedhaniin duba. Qaama cufa yookaan si ol ga'e jedhaniin. Yookaan ammoo dawaan hin jirtu jedhaniin. Taate jedhaniin. Ammoo akka si dhukkubbiin sitti hin dhagayamneef farshoo dhuguu qabda jedhaniin. Jedhan doktortichi. If wallaaltee hangas keessa sirraa murra. A'uudhu billaahi mina shayxaani rajiim jedhe. Macaasii Rabbiitiin dawaa tiyya Rabbi irra hin barbaadu jedhe. Hoggaan miilla kiyya narraa murtan jeen. Hoggaan an tolfadhee du'a godhadhee qiblat deebi'ee salaata seene narraa muraa jedhan. Haqiiqata. Buusa salaata seenan busaan laga addunyaa keessa qotan. Ilaala. Ilaala. Hatta dawaa isaanii hogguu barbaadan haram deebi'an. Akkuma inni jee tolfatee kun salaata seenu miilla irraa muree doktortichi akka dhiigni irraa yaane tolchee waa cufa xumure inni maal jira? Salaata. Salaata isaa. Itti fufee ibaadaa isaa fixatee qaamni isaa qaama isaatirraa ta'e fuudhanii awwaaluu deemanii jechuudha. Takka.